Okay, wani je Qur'aana nu qara. A'uuzu billaahi mina shaytaani Ibsaa. rajiim. Ibsaan qalladeen. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tabbat yadaa abii la'abil وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Maashaallah. Ati yeroo salaata shananii salaata ibsaa. Shanan bira dabarseetan sunnaa biraan hambisu maal jechuu barbaada? Wallaahi jedhe. Wallahi lazim inni salaata shanan ay muslim. Atama quraana kana seeraan qaraa ta'e ibsa. Wallahi Seeraan hin qaraane. Garuu qaxaanii qabda. Nurraa dhiisa akkamatti warri komantii baarii jette. No, no, jechuun Haa, irra deebi qareeti. Ati qareeme. No, an qara osoo hin taane qaxaanii qabda sin jedha dikkaa. Komantii laatte qaxaan jee wallahi sirriidha. Koomentii fi miti, wallaa koomentii fi miti. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Booni jeeti bee quraana kata qaba. Mee boonii jedha geettee waan inni jedhe qara'e. Ee, walla xiqqoo ishee yaa xiqqoo ishee. Maalin jenne? Ibsaa. Mee qoy, bakka san haati faatee aanaa himtu. Haadha faatee attanaa hime. Bakka kan qaxeessa. Bara quraana bareessaa akkati kaaftee hin dhageenye, garuu quraana akkasitti Akkana ariifachiiftee kaasee qaraate. qaree dhageenye. Amma narraa dhabe haadha faatee naarsan. Ayyoo diddemoo gaafii Hin quraana. jedhu. Ibsaa, mee bilbila keetirra aappii bilbilaa quraana ni qabdaa, hin qabdu? Bani qara'e. Appirraa. Ee, bani. Haadha faatee booni jeetan irraa dhorga jaldaa qayyari qayyari haadha faatee qayyari hin taane dubbiin tun. Bani, hin qayyarru haadha faatee. Habibi, maa homa barbaaddu argatte atuyyuu inshaalla cinaa asitti booniyya nyakeetta cinaa natti nyakeetta homa barbaaddu argatte nyakkisaa. Agaree bultana irra deebii qaree irra deebi'ee qaruu wallah irra deebi'ee qaraa qaree. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim, bismillahir rahmaanir rahiim. Bani jaalala qara'e. Oh. Aboo, quraana sirraan qaba, kanarraan qaba, kun xiqqaa shaadhaati booni jennaan. Okay, ayyee ayyee. Bismillahir rahmaanir rahiim. Jara kan jalaa baduuf deemaa. A'uuzu billaahi jedhi. Eega. Ija uummata kanaa abbuu taate a'uuzu billaahi jedhu firra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Ibsaa miti kun, amma humnaa miti, amma kun sabira. Haadha faatee kana. Haadha faatee, ibsaan jijjiirame kalaas. Yaa bar yoo wanna jedhee qara'e bar yoo itti yaaddee qaraate bar ni qaraata. Sirrii miti jara keenya, bakka amma afaan akkatti Ijoollee jara na akkasii dhiisaa, jara warra komatti kun na dhiisaa taa'aati. Taa na dhiisaa bakka isinam. Qoy, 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 ibsaa, qoy, ibsaa, qoy, sirrii miti kasiin jedhe kana kaayyoo diinaa ka jedhu kan ol galchi kennu. Warra sirrii miti. An guyyaa tokko bar aniif makiin qaraane sirrii miti, sirrii miti warra jedhu hunda ol galche. Mee ol galiiti kottu qara'i, mee warri sirrii miti jette kottu ol gali. Ka inni qara'e kan osoo hin taane ka biraa qaraata, kottu ol seenati, dhugamaan haafizu qura'aani kottu. Sirriidha jettee amma laala hafuurritti dhufe ilaala. Nu dogoggorsiisuuf yaada. No, sanyii kanaa miti, takka ta'e inni jedhe nama wayiitu jedhe sirrii miti jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan? Nagaa fayyaa wallah. Nagaa, alhamdulillah. Ay, ani qoosaaf hin jedhe, garuu rakkoon qabu. Yoo qara jettaniis nan qara. Akkami qoostaati si jamira, akkami qoosta? Kanaaf- Waan akka jirsiifta. Muclaa. Inni asii qara'ee meebi yookaan inni dogongora taa taa qara'e akkamitti sirrii miti jetta quraana irratti? Nuti yoo cabsine bara beeynetii miti bara. Wallaalummaaf cabsine. Ati yoo waan nuti sirreessine qaraane ajalaa jalliftu jallis. Kun akkana jallatee jallachiisaa jedhama kun Abu Jaliil. Abbootti kaatan lama taatanii umai kutee. Moo arsee bara boonii Nama sanii miti kaa, fakkeenyaaf namni tokko tokko beektaa kama beeku kana miidiyaa irra waan ta'eef sossodaataa wannu jedhaa qara. Ee, Sirrii wallaahi miti dhugaa. jedhanii eessa dogongore laata? Bakka kamitti dabal hin sodaata argite, bakka kam laaffise, bakka kam Dhugaadha jabeesse. wallaahi, quraanni ija Ammallee nan qaraa miidiyaa jira. Amma sirrii miti jedhu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sirrii miti jedhu. Ammas biraatiin qaraa. Ammas sirrii miti ajara. Kamin qaba qaba laga tokkon fayyada. Koysar. Innaa axeenaa kal koysar. Fasalli li rabbika wanhaar san hedduu jaaladha. Maal beektaa Booniyye jaalalaan laga Kowsar san keessa sillee taatu wajjumaan gangalachuun fedha. Laga Kowsar san ni beektaa mira seenaa laga Kowsaraati. Hadiisa keessatti dhageessami Quraana kana hiikkaa isaa. Ee ee eeyyen. Laga jannataati beektaa. Bishaan qabaa? Lageen afran jannata. Yaa laga wallaahi Ee. Wallahi wallahi bakka sanfaa hedduu takkan jaaladha hedduu takka subhanallah tanis. Intee ammas maal haasawaa yaa jarri kun yaa rabbi bishaan qabaa laga jannataatii bar. Tabbati yadaadha Laga jedhani jannata. sirrii miti. Abil abil moo? Tabbati yadaadha. Abil Xeeran abil bar. abaabiili bakka namichi haadha faata irra buuse san xeeran abaabiili irra bu'e haadha faata jette. Tabbati ahaa tabbati warra nurree musiiqaa re'ee bari. Tabbati Haadha yadaa faatee nuuf. tabbati yadaa tabbati yadaa habii lahabii haadha faatee tabbati yadaa habii lahabii warra haadha faatee irra buuse jennaan Akkas asliin ammoo maal jedhe seete isa ammoo xeeran abaabiila itti buuse jedhe. Tabbatiin sun barsanii bara haadha faatee bara. Ha? Eshi qarai. Bismillahirrahmanirrahiim. Tabbatiin si qaraa qoy. Tabbati yadaa abii lahabil wa tabb maa aqnaa Sadhu. Tabbati yadaa Tabbati abii yadaa. Tabbati yadaa abii lahabil wa tabba maa aqnaa Abii wa tab. maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد waan afaan naan jenne waan afaan gize gize na wanni loqonni na wanni hin jenne Yaa. waan biraatu Yaa hedduudha yaa yaa. san dhuftanii na keessaa Loqoda keessi. yaa hidhuu hin dandeessa waan ta'eef waa hin jena hanganaa hin qaraatanii daffartanii hanganaa hin qaraatan wallahi lasin loqoda kiyya waan takka takka hin jiru akkas amaariffaa oggon haasa'u akkas hin cafaqaan sini galee yeroo hedduu sheekni na beeka afaan ni cafa'ii xanaan ja'ate ni cafa'ii xanaan ja'ate loqonni Yeroo kiyya darasaa Atam turte beekaa. eessatti jechuu Yeroo dabdara darasaa. jadabdeeti. Tabbati yadaa abii laabil wa tabbamaa bakka tana Bakka laal ee. bakka kanan sirriitti sirreeffachuu hin dandeenye yeroo hedduu kana isaan Abii lahabi wa tab. Habi haa haa kana jechuun tana amma afaan biyya tanaati wal dhabeetiin taa'u tara farqaa haa jechuu tana jechuudha. Eshi Kun qarame rabbumaa jee. haadhi faatee Laa maal qara? habibi laa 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 indee garaaf na nyaatti tamiiseen jara keessa dachaartu hundi laa habibi. Wallaahi ayatuma tokko qare mee quloon Garaaf na nyaatti habibti garaaf na nyaatti inshallah. Tabbiitoo miidhaa fi miiseen jarri mataa nyaate hundi hin fedhu. Inshallah Maal rabbii fidanii? kiyyaaf. Rabbii kiyyaaf qaraa isaanii miti yoo Haadha qara. faatee wallahi waan takka Inshallah fidan. buusee hajjabadhee injiraa miti laal. Tun haadha faaxeeti moo. Tabiraati tuyyuu qarbii cabsee bahe akka jettanitti. Eegdanii laa yajuuzu jedhe laal. Akka laal mataan kun shaw isin jedhutti. Haadha faatee tana ammoo Tabbati yadaa habii lahabii amma laali. Boniyya haadha faatee tana dhiilaa fi qureeshitti qaraana qureeshitti tana. Dhiilaa fi qureesh dhiilaa fi himliira tarshitaa wal wallaa san sitti qaraana qare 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 naas sin jammaati ayat takka qaraatu malee Liiraa fi Qureeshii amma qaraatu tana haati faaxee bira tarti. Bira. Bakka biran tarin achumatti yaa macarasha marra dhaabi. Bira tare liilaa fi Qureeshii amma jettu tana. Biran tarin macarasha dhaabi wallaa irraa tara boniyya nu fattan. Ayee bira tare bira tare as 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 jalan qara inni achi siqii qara jedhama achi siqii qara keessi da siqii qari qoraan eega qaraatee jiraatte ati. Anuma. Mini. Ana obboleettii quraana bar buusetin deebi'ee tiktookin na keessa haqe maleen sii galee ilmoo shaqatii baran. Abbaan Dhugaadha. Miidiyaan kun Wallaahi waan billaahi ana an ana jechuun erguma tiktookiin banameeti malee anuyyuu mataan kiyyaayyuu erguma tiktookiin banameeti malee osoo akkasiin quraana keessa jiraadhe. Dhugaa tiktookiin haqamuu irrallee silkiin foormaatii na jala ta'ee ustaaza wayii cimaa wayititu jira koyeetiin irra onlaayinii nu barsiisa. Wallaahi nama ajaa'ibaati jechuudha ustaazni akka waan qaamaan si bira jiruutitti jechuma amma ibsaan jechuu dadhabee dabarse tana hanga jettutti torbee guutuu gaafa irra tursiisu jira. Hayyee. Haadha faatee ati amma bakka waliin barannaa. Wal taanee waliin barannaa. Ji'a Ramadaanaa kana. Okay? Inshaallah. Wal qarqaaru. An gurupii teessan keessa dhaqeetiin bara booniyye. Ati Achitti hin barannu ani faati faaxeen. Eessatti baran? Zuumii ishee baranna bakka namni nun arginetti. Akka gaafa ishiin juuza 30 buustee dhuftee asii uummata mataarra ejjattu. Namni takka bakka isheen arginetti qaraati. Ani bar maal fedha beektani? Ani akka kiyyatti. Tokkoffaa waan godhu kamuunuu rabbiif jecha godhu Wardaa naa fidaa wardaa naa qaraatu quraana kana. Wardaa naa fidaa naa fidaa wardaa. Tokkoffaa waan godhu kamiinuyyuu, tokkoffaa waan godhu kamiin rabbiif jecha godhuun fedha. Lammaffaa taree deebi'ee ammoo bakka anaa nafsiyaan tiyyatuun TikTokii irra gannanteettu. TikTokii ni dhufa. Commentii uummata woxaxee kanaa ni dubbisa. Taachi qara'aa ooleef, kadhataa ooleef, du'aayii kadhata godhaa oole tun hundi na jalaa yaate. Maal godha, liveii irra taa'uu hin dhiisu. Maal godha, bakka santu na keessa jira, bakka ani jira miti. Garanatti akkana, garanatti akkana jechuun barbaadu, bakka qajeellaan akkuma amma TikTokii irratti qajeelee TikTokii irra taa'ee waan barbaade ta'ee, waan barbaade godhee cufadhee deemu kana akkasuman fedha malee, ani gaafii sheekii, gaafii sheexaana tanuma of keessatti hin fedhu ani. Tanuma sun ammoo jechuudha, uummata kanneen sodaaf osoo hin taane, anaga wannootitu isaan lakkee osoo hin taane, rabbii kiyyaaf jecha. Jedhamti, ana rabbii kiyyaaf jechaan bakka waan akkasiin of keessatti hin fedhu malee Kalas bakka ni yookaan sodaa qaraata. isaaniitiif miti. Ati lubbuudhuma tanteetiifuu jecha ni qaraata. Amma ati wanni ati sodaatte haati faate wallaa wallaalti miti. Haguma kiyyaa qaxaa takkitti tana yoo asirratti agartan fuuteti madaamiin if dura keesse, ijoolleen mana madaamii tun guutuun if dura keesse, meenuma laala, meenuma laala, asirra akka namaa beekanii godhatan jettee ajandaa na godhatanidha. Noos ajandaa fi miti, wallaahi ajandaa irra hin kaayanne. Maal ajandaa, maal asiin dura, maal inshaalla quraana narra qara'aa turani, maal asiin dura bar namni akka kiyya diqqaa guddaan asirra ajandaa godhate hin jiru bar. Gaafan kaayiroo tana dhufeetiin jedhe sun dhimma kiyya dhuunfaa miti, ijoollee naga na gaafatteetiin jette, sheekiif qeesiin asirra narra haasaa ture, way san caale ajandaan san caale hin jiru bar. Hin jiru wallaahi. Bakka waan si aarsaa tana ayatu. Yaa, ajandaan san caale hin jiru, baay'ee way ana namni guddaanis diqqaanis Haadha ajandaan hin faatee godhanne kiyya. hin jiru ana. Haadha Maal ana bar faatee inshallah sitti hin ganda dhaga'amini. kiyya, ganda isii beeka, intala akkasii jedhanii, intala warra akkasii jedhanii jedhanii, indoom gandaanuu dawaan irra godhaa turanii baran nama Haadha akkasiitu miti. faatee dhagaye. Ati amma isaan dhiisi, uummata dhiisi. Irra caalaan salaata, salaata kan kee salaatti. San booda No, bara wallahi salaata kiyya ni salaatan, salaata kiyya qadaan godhu wallahi. Kaalas. Inni guddaan san. Wallahi. Odu salaata salaata turtulee caqanana, maasha Allah, Allahu akbar. Maalan inshallah ibsaa.